Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota YN Oro yookiin kaan ammoo kaanus ammaa hordoftoonni chaanaala Gama yaada keenyaatti haa deemnu amma. Gama yaada keenyaatti deebi'uu dura chaanaala isaatis WFB jaalalaa dheetanii subscribe, like, share godhuudhaan akka mucaa kana gargaartan abdiin qaba. Wanni nuti taphachuu dhufne irraan tana tapha yookiin kaan ammoo chaanaala. Hudduu! Yaake takka ta'u. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota YN Oro yookiin kaan ammoo kaanus ammaa hordoftoonni chaanaala kiyya lameenan daawwachaa jiran hundi keessanuu jabaaddaa horaa bulaa deebanaa isiniin jaa. Har'aan tana waan ajaa'ibaa tokkoon qabadhee dhufe. Wanni ajaa'ibaa an qabadhee dhufe obboleessi kiyya Abbaa Abdii yookiin kaan Mahammad Arif. Mahammad Arif Hassan. Mahammad namichi kun Abbaa Abdii giseen isin jiru waan biraatti hin fudhatinaa isin warri isa wanta jechuu dhufes. Akkasii har'aan tana wanni taphni nuti qabannee dhufne obboleessi kiyya Abbaa Qalloo Tube Qalloo Tubes deemtanii subscribe, like, share godhuun hin dagatinaa. Innis artistii keenya beekamaa fi jaalatamaa yookaan kaan ammoo yuutuubara YouTuber. guddaa WFB arraan tana Itoophiyaatti filmii dalagee arraan tana Yemenitti eebbisuudhaaf arraan tana dheengadda dhufee jira. Saniifuu akkasii Akkasumatti kabajamaa fi jaalatamaa Yaasiin Ooroo YN Ooroo yuutuubni isaatillee yaa isaa waliidhaan tokko ta'anii ammaan tana gama hojiitti deemuudhaaf Qophiirra jirra. Qophiirra jirra. Saniifuu isinis mee akkamii maaliin cinaa dhaabbattanii yaada keessanis maal maal akka gama koomentii fi sheerii fi laayikiidhaan nu gargaartan nu cinaa dhaabbattan isin afeerraa isin jenna. Gama yaada keenyaatti haa deemnu amma. Gama yaada keenyaatti deebi'uu dura chaanaala isaatis WFB jaalalaa dheetanii subscribe, like, share godhuudhaan akka mucaa kana gargaartan abdiin qaba. Wanni nuti taphachuu dhufne irraan tana tapha yookiin kaan ammoo chaalenjii. Ani subscribe naa godhaan jenne. Surprise na godhaan jee malee. Okay, isa surprise godhaa. Waan godhan isaan lachuutiif yoo wallootuu taate malee isaan quufanii jiran. Okay. Alaarra quufne. Akkas taanaan anyuuf gootan kaanus ammaaf subscribe godhaan jaa. Sammaadhaaf mucaa amma lafarraa ka'ee guddachaa deemu. Kaanus moo? Biqiltuu. Kaanus bar narra guddaadha bar. Kaanus bar narra guddaadha. Okay. Galatoomaadha hanga ammaa qoosa jirra ammaan tana gama haasoo keenya karaa itti dhufneetti deebina. Nuti warri arraan tana nuti obboleen kiyya yookiin kaan ammoo nuti hundinuu maatiin teenya kun warri asitti argamu kun wanni nuti ammaan tana dalaguu dhufne chaalenjii yookiin kaan ammoo waan uumuu waa bas tapha bas yookiin kaan ammoo waa rakkoo keessa dabruu takka taphachuu dhufne. Taphni kun maal jechuun keessan hin oolu. Akkana jenna nam hundinuu eega akkana jenne booda bikka takkaa jenna jechuudha. Saniifuu anaatu dura eegala eegaan ana eegala booda isa dabarti. Waan inni hin jiru yookiin kaan gurraan jahuu danda'a yookiin kaan afaan hin jahuu danda'a yookiin kaan areedaan jahuu danda'a yookiin kaan adda tuqe jechuu danda'a. Bikka inni tuqe isa bikkaan hin jeessa yoon fi namni isaan lameenan kana keessa yookiin kaan ammoo anis yoon fi hin tuqne harka kanatti niin baafama niin tumama Siif jechuudha. ammoo gisee ati jettu nuututu bakka ati bakka nuti barbaanne qabadhu sin jennaa jechuudha. Taraa ta'e irratti faraqaa ta'e irratti. Faraqaa tiyya irratti Ammoo faraqaa ta'e irratti bikka takka eegalla anaatu jaa. yeroo ati harka gootu anaaf Yeroo Nu hundinuu bikka takka eegoon. akkasii. Takka goona. Bikka takka goona ijaan jaa. Ijarra kana goota. Yoo immoo gurrarra hin jaa. Gurrarra yoo funyaarra hin jee. Abbichi qabatu amma sii jechuudha. Ana ee. Ayyee. Itti aanee ammoo Itti isa. fufa. Itti fufa. Okay, chaalenjii keenya eegaluuf deemna. Takka lama sadii action. Yalla. Aboo. Dafiqa. Gurra. Ay. Harka harka nu hundinuu dhoyna. Akkam na gootan? Garaa keessa moo fuula moo isa? Laa harka akkana baasa harka kana keessa dhoyna jechuudha. Ati isa harki gaafa aleebuun maarree jechuu ture akkana jalaa gadi hin qabdu. Awoo yaasin egaa dhawan bakkuma gaariin dhawaatiin duraa dhiise. Laa asuma yoo. Mana hafuuraa keessa dhufnoo. Har'a kadhaan nyaanne. Wallah. Achi osoo ta'e. Harka keessa. Ayyee. Awwa waa ispoortii bara Awwa gaati. Awwa maal gaasi hin gahu. Jalaa shaguutaa mi? Akka inni jalaa shaguutaa jechuudha. Awoo. Ayyo. Ndayitoon. Awoo. Deemka. Ani ndoo deemka taranyaati shawwati ka. Awoo nuti godhaa gaa sirriitti. Awwa waa barti bira baas. Waa bira baas. Ay yaadin nuti tun baabuu baabuu leen taatu. Akka tasaatti. Ani shawwati ka. Ay. Ayya. Si qusachuu illee hin jirtu. Ijaan sirraa qaba. Deem, deem. Amma duraatiin sirraa qaba. Ijaan Bas bas. Amma ana. Ati dha? Eh. Okay. Wanta. Awwaar kana balbale wallaahi. Yalla deema. Maali hoo? Shawwadamee ni jira. Ah, isin lamaan dura. Eh, amma isarraa eegala. Okay. Gara. Isa amma isa amma. Galatee jiraame? Eh, tuqee jira inni. Jira. Ay, garaa gartuu lamaanii qabadde si maal taataa? Lamaanii qabadde. Lamaan tuqe, okay. Ay. Amma firoomsaan ayyee ayyee Jaami. Bas asuma dhaabatu. Ayyee ji'a yaa. Okay. Okay. Speediidhaan godhaayi. Eh. One, two, three. Ilkee. Awadde. Awadde. Qabatee jira afaan mata. Okay, amma ammallee anarra deebitu amma. Okay. Takka lama sadi. Funyaan. Atu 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 asirraa wal abbaa Ayyee ayyee tume. Ay. Sootana dheegaa. Okay. Ati Keessumaa dameera xiqqishoo kana irraa achi jira. Keessumaa kan hin dalagu. Keessumaa wani jiru Xayyaara mucaa. nuti hooyyoo nuti hoo. Ayyee. Sootuma dha. Okay. Wani sirraan qabalan. Ati akkaan akka gaarii dhoof jecha xiqqishoo irraa achi sigee. Ay gaarii dha. Gaafa irraa baasu. La Baasin? baasee Awwaala dhukkubti gaa'u. birraa baasee. Okay. Ayyee. Akkana godhee jiru. Ati maal akka nu balbalchine ni beeka. Deema deema. Awwa nu dirbataa. Yalla. Wallaahi warri akka inni danda'u jaalatan guutuu keessan isin ilaalee. Ah, irraa dhiisuma akkami? Koomentii jedhan naa barreessa. Asii hoo? Akkana. Yalla batta. Ati na dhufi. Dafinaa qabiyoo. Arra gaa walitti dhufnee jirra. Laal dubbiin ni deebiti beekalu duratti namni ijaarame godhe beekalu irraa kafala jiru. Kana dhuftee subscribe kiyya ni deeffadhan. Ayyaay. Isaanii nama lama. Ammas keessatti amma ishee wanti mana mul'annu. Dhageessee Dafinaa kaa kaa maal irra horibsa kaa. Subscribe kiyya sirraa ni deeffadha jedhan. Deeffatu sarkoon qabnu biraan naa godha hoyi. Na dha'uu feeta? Na dha'uu feeta moo subscribe dha? Sedhamu fadhoo. Ayyaay. Takka takkaami isiinu. Isiinu takka. Isiinu takka. Amma mucaa harkisaa akka dhalaati nama balbalcha. Harki jimoo. Harki jimoo bareedaa godhu. Shawwati waa. Oh, ni shawwata. Wallaahi si shawwata. Laa irraa kafalannee jira. Adeemsa. Akka warra magaalaa nama dheenati. Ayyaa korma jetti nuudha. Akka asirraa fi akka gabareen nama dheeka. Qabi as qabi. Yalla deemtee bareeda wallaahi. Oi, dhaabuu kan jarjarini. Dheetiin jira. Teessoo jira. Deem deem deem. Dheetiin jira. Hoo, dhee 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 qacola dhee numa dhee numa. Dhaabbadhu. Okay. Amma nana eenyu isa? Ammoo taraa nana. Okay. Arajja. Situ irra kaata? Narra kaasee. Okay. Takka lama sadi action. Miila. Yaasiin garaa qabate. Wallaahi waa'ee inni Oromoon garaa qabate. Waan Oromoon garaa qabate. Garaa qabatee jira. Aratu michiisa beektaa? Eegali. Anaadha. Eegali. Allah. Ati rakkoo qabu. Laala as keessa yoo dhufin akkana jee as keessa dhufte hin jiru haa. Eh, hundumaa hin jiru. Isin lachuu silaa dhuftanii jirtanii beektaa? Ayyee ati immoo durii isuma eegali. Awwaalaa bu'aata. Irraa daleetee jira. Otoo sabira sachi. Oh my God. Ana asa Okay. Kalatee ni jira. Naa qabi dhaabbadhu. Ah, oyo boy boy boy. Aboo harkisaa guutuu. Ah, na tawaddee dhaabbadhu taakuma as keessa ati dhaabbadhu tokko. Irraan kafala doo. La- Ishee maas keessa taakuma as keessa. Wallaahi irraan kafala. Eessa deemte? Laan kakatin kaa taakuma as keessa dhaabbadhu ati. Ati amma duruu maal goone? Deemte. Oi, laa. Baska. Sitti jirtu sitti jirtu. Wallaahi utuun keenya. Okay. Hayi hayi Okay. hayi. Ah, boy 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 boy. Maali? As keessa tuqxe. Ayyaa ta'u. Okay. Tawayyaa baatee Ayyee. Sadi sadi takka takka jennee jira. Ammallee nu Okay, qabadhaa ee. Mm. Takka lama sadi. Speedii nama faayi. Ayyee. Takka lama sadi. Rifeensa. Oh my God. Awaddeetiin jira. Oh my God. Oh, okay. Yalla. Anaatu isin irraa. Anaa? Eh? Ana hama. Ammaati. Okay. Okay. Namni guddoo yaabee qalu. Guddoo. Anaa beeka bakka sanitti aaneetu isin hin jaayi. Okay. Hudduu. Awaddeetiin jira qabu. Naasirre sitti deebite laal gula nama yaake takka ta'uun orma jaan. Wallahi silaalii qabadhaa. Nama ta'uun Silaalii qabadhaa. Bakka hudduu jedhanii dhaabbadhee waan koo jedhee fadhee waan. Ni qabattee. Haa dire koo qabattee. Saniifuu. Kana qaanfadhee tumaan deeffadhee qabu. Qaamota. Ilmaan dhooma bakka. Eegaa. Ni dhooma. Qaaniin isiirti biqiltoota tana taphaa jira. Isaan aanuun jaan hin dhoyina. Nuti garuu nama dhoyina gaa. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota waa'ee inni yookiin kaan ammoo kaanuu sammaadha yookiin kaan ammoo qalloo tubii fi WF. WFB jaalalaa kun egaa obboleen kiyya kan na biratti argaman kun kunis biyyarraa dhufee jira. Innis asuma Har'a keessa jira. istiidiyoo waa'ee inni yeroo keessatti Isa har'a istiidiyoo xiyya kana keessatti argamanii gaa. Torbee tokko booda bakka argamuu Inshaallah akka rabbiin beekani. Mijeessu. Saniifuu akkan hojii turtan abdiin qaba. Par ammallee numa dhaama. Paartii Haadhoynu haadhoynu. karaa dhoomuuti. Dhaamuuti gaa. Kottu. Garuu ani hudduu tana niin qaanfadhe. Saniifuu Har'a mazaara keessatti cabsuun ooluuti. birraa baase wallaahi lazi. Har'a aareetiin jira. Dibee naatu uffataa wayi. Maali yoo? Maarreen. Qabeenya na saamuuf mana dhowuu deema saamu. Aboogaa. Tilma har'a koofiyaan asii teessu dhiifadhu as qabi. Yalla as qabi itti kan. Waan ati asii dhufe Bara fuula na dhowuu deemtu harka na dhowuu deemtu. Siin qabbana isaan jirra. Qabadhu. Aboo ana jalaachisi gaa. Jiraachisa kee akkana si bira qotee laal. Bam. Ayyee. Ilmoo waa Awwa yaa na dhowuu dhowuu tafi. Eh? Na dhowuu dhowuu. Sirreeffadhu ta'a. Harka lamaan moo inni? Wallahi harka lamaan kana dhowuu hayi. Harka lamaan hin ta'u. Aboo eessaan ishee harka lamaan gisee. Egaa eessaan ishee. Akkana jetta kaamaali akkana hojjeta. Akkanatti maqaa akkanatti. Ogguta akka harka lamaan dhayite irraa kabaluu diddate. Amma. Teessane. Amma. Dura qabi. Laa laa amma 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 dura qabi. Amma dura qabi. Waan dura qaba. Abba harka lamaan maa Tunta dhooyte? taphaatii miti qaba. Egaa Akkam? tunta taphaatii tunta ijaa ijaamte. Tunta ijaati qaba, yoona. Akkanuma dura qabi asirraa. Horrisu jiran. Haye. Awwaanatti horrisu akka Laa laa laa. Wanni osoo Carraa jedhu dhufaami. Okay. Akkasi kun kana fayyaa. Wallahi qabne kana jirta. Ati ni raasa? Egaa na sira. Fitadheetiin jira si ati na dhooytee jirta. Oyi oyi. Maal haasoo? Laalii saba uumaa keessa jira malee. Saba hudduu irratti yeroo kun. Akkasii. Maa qaanfattaati. Yalla okay. Wai wai wai. Deema siif anduraanuu siif Qaanfa duraanuu siif laabooti siyya. Anuma dheer. Bakka kaasi dhootu waan maali? Yalla deem deem deem. Akkanas dhiisu. Maali deemi? Ni disun okay. Anaatu ana jaasa? Isa. Isa amma? Alaasi. La. Awwa inni hudduu jenne amma. Ani jettu isaa saane. Yalla okay. Anaja. Pa P yalla G G S. Awwaan biraan jee nagaa. Reefu hudduu kanatti jiisi. Anu hin jajjati jaati. Yalla deem. Takka lama. Action. Yaa Rabbi na baasi. Lubbu. Fannisi fannisi. Iblisa iblisa wallahi billahi. Anami. Oh my God. Okay deem. Ani immoo ni harkadhaan. Okay. Ni argadha dirqii laatu bargachuu. Daawwattoota keenya nu dhaggeeffadhaa sirriitti. Bakka kanarratti akkaan isaan lachuu godhuu deemu sirrii isaan laayisanii. Okay deem. Gooliin itti galche isaan lachuu ta'u. Okay. Taakka lama sadi. Kun taphiyuun takka goolii tun hin galchine. Sifira nama agarra dafne. Harka. Dhaabadhe nulaa kan ta'u. Harka hin ta'u harka hin ta'u irra deebi. Hin ta'u akka harkaan deemu jiraabi hin ta'u haa. Irri nu deebi kalaas. Irra deebi. Harkumaan deemu harka harka waan deemu jiru oolmaa qaban deemu waa. Harki ta'u. Hin ta'u waan biraa faayati. Yaa umbe. Waan qaama nyaata jira saniif waan qaama jira. Rabbiin sun dhiisu. Saayikoon beekee jira waan Takka lama sadi. Okay. Harma. Yaa ulee Ibroom isaanii suusaa harkatti hin biraa qaban. Yalla ana amma naga amma na okay. Ati anjaraa hiikute? Eh. Okay. Okay takka lama sadi action. Hin dhaamu kana booda. Kana booda hin dhaamu. Kana booda hin dhaamu. Nyaara. Ni tura laalla kirti namni qabataa garuu turu jira. Okay. Qabadde dafeetiin qabadde gaa. Daftee Okay. qabattee ati? Qabattee? Okay haadhaam nuyi. Egaa. Oo ni qabadde dhabne yaa. Namoota. Awwa ulee Harkaan Ibroom nama balbale. galfachiti waan yaa. Harkaan nama balbale Namoota. baay'ee. Akkami tapha kana tapha kanarratti maal Taphni ilaalta? kun baay'ee tapha gaariidha. Tapha ijoollummaati. Tapha yeroo hedduu namni ittiin bohaaru. Saniifuu tapha kanarratti ani tapha kana fiddee hin taphachiisuu keetiif baay'ee takkaa si galatoomfadha. Galatoomte illee haa ta'u. Oo nu tapha kana yoo si galatoomfadhu harka harka isa tumtanii waan si galatoomfadha saayiboo. Ati yoom takkaa nama galatoomfattee beektu? Ammoo. Qabi qabi. Arlaa arti jaanaatu. Booksii Maali isa dura malee. isa isa booksii guddoo malee warra nama galatoomfachuu beeku. Ayyaa Wallah. wantumaafu booksiin teessanis naa galataa galatooma ayi. Okay. Nagatti gaa. Saniifuu kabajamtootaa fi daawwattoota keenyaa taphni keenya kan arraan tanaa challenge yookiin kan ammoo tapha nuti taphannee jirru asumarratti raawwatanatti fakkaata. Warri nu hojii tures galatoomaa comment fi like nu kennuu hin dagatinaa. Chaanaala keenya subscribe like share godhaa waliif daddabarsaa hiriyoota keessaniif gama miseenjiraatiin gama Maal maal nu godhaa isa? Subscribe. Ati hoo? Subscribe. Share naa godhaan. An surprise na godha. Isa surprise godha. Surprise godha isa. Keeka keeka faa fidaaf. Siifaa baasa. Ani waan dhuganii fi waan nyaatan kana waan akka keekaatii fi kana kana. Xiqqoo gurraacha diimachuu jaalata. Of course. Akkasitti waan asirra diddiimaa Akkasii baasa. challenge biraatiin hanga wal irratti assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam maali. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oo gurbaa qabalaatu afaan wallaasheessa. Assalaamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Horaa bulaa deemna.